Polisi Oromia hala yeroo naannicha irratti ibsa miidiyaaleef kennee jira. Ibsichi rakkoo nageenyaa yeroo garaagaraatti kutaalee naannoo Oromiyaa gama lixaa fi kibbaatti mudataa jiru furuuf mootummaan naannichaa xiyyeeffannoo olaanaa itti kennee hojjechaa akka jiru poolisiin naannoo Oromiyaa ifoomsee jira. Poolisiin naannoo Oromiyaa warreen yakka ajjechaa qaamolee mootummaa fi hawaasa irratti raawwatan toonnaa jala oolchee seeratti dhiyeessuuf hojjechaa akka jiru ibsa miidiyaaleef kan laatan itti aanaan koomishinaraa fi hoogganaan damee qorannoo yakkaa fi murtii haqaa kennisiisaa koomishinii poolisii Oromiyaa koomishinar Girmaa Galaan dubbataniitu jiru. Galmee 18 ijaarre kana keessatti namoonni yakka kanaan shakkaman, yakka ajjeechaatiin, yakka saamichaatiin namoonni shakkaman, namoonni 48 to'annaa jala kan oolan ta'uusaa. Poolisiin olaantummaa seeraa mirkaneessuu fi nageenya lammiilee eeguuf yeroo kamiyyuu caalaa ni hojjeta kan jedhan koomishinar Girmaa Galaan qaamoleen olola sobaa miidiyaalee hawaasaa irratti facaasanii hawaasa burjaajessaa jiran warreen aangoo giddugaleessaa dhabanii maqalitti godaananii naannoo keenya hookkarratti galchanii jijjiirama dhufe kana of duuba deebisuuf deeman waliin kan hojjetaniidha jechuun koomishinar Girmaa Galaan ifoomsaniitu jiru. Dhaabboleen kana dura asirraa giddugaleessa irraa seentarii kanarraa ari'amanii aangoo irraa ari'amanii karaa ganda isaaniitti galan hundi Oromo irratti hojjechaa jiru har'a. Rakkoo nageenyaa fi badiilee adda addaa raawwataman miidiyaaleen dhuunfaa fi kanneen mootummaatis odeeffannoo sirrii uummata biraan ga'u irratti hanqina qabu. Miidiyaaleen gar tokko qofa dhaabbatanii odeeffannoo hawaasa biraan ga'uun sirrii kan hin taanee fi odeeffannoo madaalawaa ta'een hawaasa biraan ga'uun kan barbaachisu ta'uudhaas itti aanaan koomishinaraa fi hoogganaan damee qorannoo yakkaa fi murtii haqaa kennisiisaa koomishinii poolisii Oromiyaa koomishinar Girmaa Galaan dubbataniitu jiru. Miidiyaan mootummaas rakkoo qaba. Miidiyaan dhuunfaa biyya kana keessa jirullee rakkoo qaba jechuudha. Miidiyaan dhuunfaa biyya kana keessa jiru gaafa qaamni nageenya olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf socho'e, gaafa qaamni nageenya namni du'ee humni kun nama ajjeesaa, nama qalaa, qaamni nageenyaa poolisiin gaafa tarkaanfii fudhachuudhaaf socho'e, garuu eenyu dura kan addunyaa irratti sa'aatii 24 hololaa oolu miidiyaa dhuunfaadha jechuudha. Kanaaf haqa kana uummanni keenya beekuu akka qabuuf. Poolisiin Oromiyaa poolisii aantummaa uummataa qabudha. Kan uummata Oromoo keessaa bahes yoo jedhan maqa balleessii fi ololli miseensota keenya irratti gaggeeffamu kamuu fudhatama kan hin qabnedha. Mootummaan nageenya lammiilee eeguuf jecha olaantummaa seeraa ni kabachiisa kan jedhan koomishinar Girmaa Galaan hawaasni jijjiirama yeroo ammaan tanaa dhufe kana fuuldura tarkaanfachuudhaaf geessarraa eegamu bo'uu fi olola sobaatiin of duuba deebi'uu akka hin qabnes koomishinar Girmaa Galaan xumura irratti kan himanidha. Koomentiin uummataas uummannis yeroo gadi bu'u wanni inni kaasu mootummaan laafee jira. Mootummaan tarkaanfii fudhachaa hin jiru. Hawaasni bal'aan hawaasni nagaa barbaadu kan kaasu kanadha. Har'allee yoo gadi bu'utan jechuudha. Kanaaf qaamni kun immoo halkani guyyaa hojjechaa biyya diiguudhaaf deemaa jira jechuudha. Mootummaan illee naannoo kanarratti ejjennoo isaa sirreeffachuu qaba amantaa jedhu qabna akka poolisiitti nuti.